Yaadna ilaala abbootii yaadnuma jira muka keessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkami nagaa fayyaadhaa jirtani? Jajjabaattani. Numan jira gaabboleeyyan kiyya kunooyi. Manarrallee beeti manuu ala jira. Akkuma isin agartan laallu. Caaggaa kana keessan ciisu jira. Haalaan caaggara namni tokkichi nan argu asitti. Edaa si keessa bulee. Muka bareedu ishee mukarra bulee. Maatish. Mukarra buleetiin ammaan tana gabbu'ee usee ciisutti jira rabbiin haa araaramu. Obboleeyyan kiyya dhugaadhaan illee waan bareedaan goone. Na gubee gaa Ibraahim akkuma agartan haalaan na gubee. Wayyaa ummaatish. Wadhee dubaranii akkas godhamee mana dhabee efasii sheenee guddoo natti dhagamte. Maalumaa waan akkasii godhinaan jee duraanis odoon ofirraa ilmaan kiyya amma sagaleellee qaqqabadheetiin haasaa obboleeyyan kiyya yoon sagalee ol baasee namni faana dhagaa ijoollee waatiisitu faanni jirani. Na dhagaan jeeti waa takka namatti illee hin bahu mukuma kana keessan ciisaa ifan ilmaan kiyyaan adda ba'e jeetiin. Sumayyaa sanillee kalee fiigetin harkaa ba'e rabbi jazaa kafaluuf ishillee nama galataati ani fiifuu sammuun tiyyallee tikikkiliin hin jirtu obboleeyyan kiyya akkuma agartan sanii. Duraanillee qalbiin tiyya xiqqoo ahi akkuma gubadhee maraadhettiin jiraas dhufnaanis wanni achii sun na jalaa hafuu didde. Maalin godha? Ha ilmaan kiyya fudhatin ilmaan kiyya dhiisee ammas warra keenya sanillee maalin godha jeetin haaruma kanaan muka seenee obboleeyyan kiyya. Eegaa garaan na gubatee garaan na gubateetiin waan san hunda godhee itti sheenee rabbi naa araaramu obboleeyyan kiyya dhiifama naa godhaa isinillee warroottan natti aartanii hedduu natti mufattan na beeytan wardaan nama waan akkasillee dalaguu miti. Warra nama waan akkasii dalaguu yaa rabbii kiyya jee rabbi kadhataa ture ani. Garuu waa hundaa'uu namni hin dogongorre hin jiru taraa sana dogongoreetiin jira dhiifama naa godhaan isiniin jaa. Rabbiin naa dhiifama naa haa godhu. Ilma namaatii miti ee rabbuma Rabbitti shirkii seenee obboleeyyan kiyya haaliin naa haa dhiisu isinillee dhiifama naa godhaadha. Akkasa. Viidiyoo sanallee caakkaa keessa seenee isinii waraabu jira. Ee lubbuudhaan akkan jiru akka isinillee hin yaaddonne jeete obboleeyyan kiyyaa garuu haalan ilmaan kana akka irraan hafne akkan isaanii jecha ta'ellee ni beektanii haalan ilmaan kiyya kana jaaladha ilmaan irraa hafuu hin danda'u beekatiin sagalee qaqqabadhee haasaa. Ilmaan kiyya kana ifan dhabee maalin godhaa magaalaa fi nama keessallee maalin godhaa mukatti ba'uu naa wayya ilmaan kiyyas fudhachuullee silaa fudhadhellee deemuu nan fedhaa fudhachuu innillee ayyamuu didee. Saniin akkasumatti ofirraa mukatti ba'ee aarumaan muka keessa bulee buleeyyan kiyya. Namatti illee hin ba'u jeetiin ofirraa muka keessa ciisu jira garaa kiyya waliin na citeera. Qoy akkaa fi bishaan tokko malee usee silaan ijoollee waatisitu kanatti illee achi ba'e. Bishaan illee irraanuma dhuga ture. Garuu ittiin baanee nan dhokadhe. Maaltu na biraa shaqamsa? Waa shaqamsa ijoollee waatisituu shaqamsansa. Yaa obboleeyyan kiyya. Mee ifumarraa mee tiyya tanaa ulaala mee jeetin ifirraa mukatti ba'e egaa abriin tiyya tana mee tana nama keessatti akkatti dilumti dilli akkatti egaa na hiraarsitu tun yoo narraa dhiqamtee uumee namatti illee hin ba'u nan tooybadheetuman salaatee dhaguma kana keessa usee caagguma kana keessa ciisa jeetin ifirraa. Mataan na dhukkuburraa akkatti amuumachuun addaan narraa cituu diddee. Mataa kanaan na dhukkuba mataan kun haalaan na dhukkuba hogganaare sammuun tiyya tuni obboleeyyan kiyya inshaallah waa hundaa'u rabbumaa jira isinillee dhiifama naa godhaadhaan illee dogongoreetiin jira ganallee waan akkasitti hin deebi'u garuu meen ilaala innillee yoon xiqqollee taatu haadha ilmaaniti jee kanaa quuqamu taate nani barbaada. Garuu sumayyaan sun nama miskiina wallaahi nama galataati rabbi jazaa kafaluufi isinilleen du'aa godhaafidha. Ishillee rabbi akka kiyya kanan godhin gaa'e rabbiin isallee qajeelcha fiiree bareedduu haa godhuu fi maaliin ja'anii miti rabbiin itti seensise. Waan hundaa wanni hundi abriin hundi oma rabbi biraa taatu beektanii obboleeyyan kiyya. Saniifuu. Inshaa Allah ishillee rabbi jazaa haa kafalu. Haalaan na wajjin cinqamtee na wajjin gubattee waa'ee isaa kanas mee itti dhiisni qajeelfannaa mee itti dhiisi. Anillee miciima tanaan miskiinaa mee waa dubbii ishii dhagayeetiin isallee deebisee manattillee silaa kana hundaanuuf hin ga'u haa deemu araddarra fuudhee ishii wajjillee yoo deemanii bakka birallee galan silaa ani yoo inni natti hin dhufin wannumti cinqii tana hunda natti fidee hin jirtu ni qajeelfannaa mee itti dhiisi mee itti dhiisi mee akka inni gadi hin baane waa hunda goone fi mee mana keessatti qabna. Hayyee jeetiin anillee mee miyyoon tun hayyuudha waan ishiin jettu nan dhagaayyee jeetiin waan ishii jettullee dhagee ajaja ishillee fuudhee hayyee jee ishillee nama haalan nama qabatuu beeku wardaas birallee yaanee hin jiraannu maal maal jettee. Akkasitti deebisee xaalqaa dila tana seene obboleeyyan kiyya silaan isaa wal arguu baadhee dila kanaa hin seenu nagaan ilmaan kiyyarrallee dhaala bule har'a yaadanuu ilmoon xiqqoon sunuu Abduramaan kiyyaa hin bulu. Giddii dirqamaattu gaafa yaman addaan nu baase efan itti deebi'e immoo akkanatti ija duraa daqiiqaa takkaaf za'aa takkaaf dhiisi daqiiqaa takkaaf ija duraa maquu hin hayyamu obboleeyyan kiyya. Garuu har'a kophaa bulee inshaallah waa hundaa'u rabbumaa jira. Waan hin godhu hin qabu numan obsa. Numa obsa waa hunda obsaniituma dhossanii taanis keessaa ba'an malee akkanumatti wanni hin caanii beekte obboleeyyan kiyya. Egaa gizee hunda roorruma gizee hunda xiyya sana dhiisi inshaallah waan hin cuu hin qabu. Niin obsa ilmaanillee. Du'aanuu numa dhabanii irraan ciniinnadha ifa innillee na dhoorgate jeetiin silaa fudhadheetiin ilmoo san fudhadhee xiqquma sanuu fudhadhee umaa rakkoon qabu deemetuman ganda keenyallee taatu dhaqaa ilmoo na dhoorgate akkanumatti qullaa ka'ee ganda keenya sanillee hin dhaqu jeetiin asitti na dhukkubee dhagarran ciisaa jira buleeyyan kiyya. Akkanumatti hin gaabsee fuuluma duratti qabadhee akka isin hin yaaddonne jee isin maraa jira. Du'aa inaa godhaadha. Waan takka inillee goggogeetiin jira. Maaliif ilmaan kiyyaa kanarrallee garaan garuu nan muramu. Garuu mala dhawachuu naa wayya akkanatti caakkaa kana keessallee ciisurra xiqqoo sammuu tiyya tasgabbeessuufi malee nan deemeti magaala ba'ee yeroo isaan gabbaanii fi kanallee taatu ni jiraami. Ijoolleellee jalaa xiqqaa sanillee taatu fudhadhee yoon hin deemee naa wayya malee anilleen akkanatti obsuu hin danda'u. Akkanatti illee usee muka keessa ciisuun kun hedduu na miiti hedduun anilleen cinqama. Du'aayii naa godha obboleeyyan kiyya. Rabbi hundaa'u naa qajeelchuu dhiifamallee naa godhaadha. Taa'ulleen toluu mataan kunillee narran taa'u nama qoonqoo takka afaaniin hin tuqin gaa akkamitti danda'a mataa kanaa dhaabbachuu hin danda'u. Amma yoo namni illee sumayyaan sun miskiinaan ani barbaaddi ishiin yoo ishiin na barbaadde illee yoo ijoolleen waa eeydu tun na agarte itti na himti jeetiin dhohadhee muka keessa ciisutti jira. Haala caaggaa keessan ciisu jira. Caaggaa la caaggaa riimaa kana keessan ciisutti jira. Xiqqishoo hangan hafuura boqonnaa fudhadhu sammuun tiyya hanga na wayyooytu namaa wajjin wal argullee hin fedhu jeetiin rabbii kiyyan ifitti kadhadhaa rabbii kiyyan karaa naa deebi'i jee tooybadhee rabbii kiyya kadhadha jeetiin namatti illee mul'atuu didee qoonqoo fi beelan dheebuudhaan usee as keessa ciisutti jira obboleeyyan kiyya. Inshaa Allah miyyoo sanillee rabbiin manatti haa deebisu kalee na jala baateen fiigeetiin harkaa ba'e waliin agarreef asirraayi. Inshaallah waa hundaa'u gaa rabbumaa fida. Rabbumaa fixa ta wardaa tun waan biraati gaa meemee gogogoo. Abaarsallee taatu jennee du'aa illee warri nurraa nama godhee waan akkana na godhee wallaale gaa inshaallah rabbumaa jira waa hundaa'u. Garuu dhiifama guddaan isin gaafadha obboleeyyan kiyya dhiifama guddaa balleessetiin jira haalan rabbitti illee shirkii seenee isinillee ifitti aarse dhiifama naa godhaadha. Yaadne ilaala buuti yaadnuma jira muka keessa. Aara mukatti na baase malee waa takka hin taane fayyaan qaba. Sammuun tiyyalleen xash nan taane ifin beeka. Wardaan ni maraatteeyyee sammuun xash taatellee jettanii akka hin rifannellee jeetin. Isinii mare viidiyoo tana malee silaa viidiyoon maru ture. Kanaafuu obboleeyyan kiyya dhiifama dhiifama naa godhaa. Rabbiinis dhiifama naa godhuu isinilleen dhiifama naa godhaa rabbillee naa kadhadhaa du'aa'ii teessanillee akkuma duritti naa kadhadhaadhaa nan jibbinaa natti hin aarinaadha namni hin dogongorre hin jiru dogongoreetiin jiraan isiniin jaa obboleeyyan kiyya qaalii nagaan naa tura.